Viidiyoo guyyaa kaleessaa irratti baay'een keessan paartii lammaffaa fidii yookaas immoo xumura isaa fidii jettanii asuma waasanii jechuu barbaadu namoonni seenaa gurguddaa akkasii qabdan yuutuubii gammachiis tashooma inni beektanii isatti osoo himattanii inni sirriitti isinii wanti gochuu danda'a namoota baay'ee biraanillee isinii gaa yuutuubiin isaa guddaadhaansaa kiyya akkuma beektan yuutuubiin xiqqoodha kanaa guddatti. In guddatti mee guddisaaf laayikii godhaa yoo isinitti ta'e laayikii gochuun dagatiina dhugaa dubbachuuf yuutuubii kana yeroo baay'ee dhiisan jaa sababiinsa daataa baay'ee kaffaleenii daataa fayyadamanii beektanii daataa guutanii yuutuubii hojjechuu jechuun baay'ee ulfaata namoonni waayifaa arabaa qabdan yuutuubii banadhaa dhugaa rabbii yuutuubii banadhaa daataa fayyadamanii yuutuubii hojjechuun baay'ee ulfaata garuu warri waayifaa qabdan waayifaa keessan akkatti yeroo keessan hin gubiina yuutuubii banadhaa isiniin jedha viidiyoon kun yoo isinitti tole seenaa obboleettii keenya xumura isaa isinitti himaa viidiyoo yoo isinitti tole yeroo dhaggeeffachuu eegaltan laayikii gochuun dagatti. Mucayyoon Filiippiinii sunis sirriitti dhugumatti meeshaan sun qaama namaa akka balleessu sirriitti waan beektuuf waan isheen na gaafatte hundi dhuguma waan ta'eef anis waan isheen baay'ee na dabarsiisteef yookaan maadaamii keetti siif himaa yookaan dooktoriitti si himee akka isaan sin gargaaran godhaa natti himii jechuun yeroo isheen na gaafattu anis ishee sittin himaa qoricha isaa ni beektaayii jedhee yeroo ishee gaafu isheenis eeyyeen ni beekaa kuni booddeetti gadameessa kee irratti yookaas handhuura kee irratti rakkoo adda addaa fiduu waan danda'udha sababiinsaa qaama kee keessaa wanta cite jira. Kanaaf waan siif fayyisu sittanii yeroo isheen jettu mucayyoo duraan meeshaa kanatti fayyadamii jettee naaf laatte yookaas birrii guddaa narraa fudhatte hiriyyaa koo haa taatuyyuu malee dhugaa dubbachuuf qarshii meezoo yookaan birrii takka soonaan isiin anis isheerraa fuudhe waan ta'eef haa ta'u malee isheetti daawwalee mucayyoon mana akiimii keessaa qulqulleessitu yookaas siisterii kan taate kuni na gaafattee meeshaa sanadha jettee dhugumatti hin beektimoo jedhee yeroo isheetti himu isheenis eeyyeen dhugumatti jarri Filiippiinii maarree meeshaan sun kan isaaniiti mitiidhee yoo itti himte madaamii keetti himtee lubbuu keessi baasti du'ii badi malee waan takka jettee hin dubbatiini qoricha maal siif laatti jechuun yeroo isheen natti himtu anis dhugumatti baay'ee sodaadhe kuni na ajjeesuu yookaas madaamii kiyyatti himuu isheenaaf wayya malee waan kana amanuu hin qabu jechuun lakkii osuma rafuu dhiigni narra citee narraa dhaabbachuu dide malee waan kana ani gonkumaa hin beeku jedhe yeroo ishee kaadu. Rabbi yoo nama salphise fagoo hin jiruuti akkuma waggaa hedduu gammachuu keessa turre ani firiyyaan koo isheenis ani mana akiimii seene naannoo guyyaa 10 ergiin fixee booda isheen garaan kiyya keessa na dhukkubaa akka malee jechuun maadaamii isheetti yeroo himtu isaanis mana akiimii geessanii manni akiimiis qaawwi fincaanii ishee cufachuuf tuubboon fincaan baasu sun daqiiqaa muraasa yookaas guyyaa muraasa hafe waan ta'eef ooppireeshinii godhamee kallattiin fincaan bahu sun yaalamuu qabaa yoo kana ta'uu baate akka bokoktee duutu meesholiin garaan ishee keessa jiran hundi dhukkuba adda addaa godhatee jira ganaa akka haaraatti sirrataa fi qoricha hin qabdu jechuun yeroo itti himan isheenis baay'ee rifachuun hinumaa kan koo wayya mitiire natti himte akkasitti ooppireeshinii taata jedhanii anis dhugumatti fincaan ergan xiqqoo fincaa'uu jalqabee naannoo ji'a tokkooti nan dhokfadhe malee garuu har'a garaan koo madaahee na dhukkubuu jira anis atis biyya namaatti duunaa yaa rabbii kanamaaf nutti fidde jechuun isheen duraan beektu. Isheenis na caalaa baay'ee waan cinqamteef dhugaa dubbachuuf ooppireeshinii taatee ganaa meeshaa garaa ishee keessa jiru hundaa miicuu kan akka kalee jechuun dhukkuba garaa keessa yeroo isiniin jedhu kaleellee waan godhatteef tuubboon fincaanii yoo fincaaniin fincoofne ati kaleen nama dhukkuba mitiire isheenis dhukkuba kana hundaa erga ofirratti argitee booda yaa rabbii ani maal godha jechuun warreen doktoorii mallatteessii atis maadaamiin kees yoo mallatteessitan malee
opereeshinii isiniin goonu jechuu aniif isheen aniif hiriyyaan koo isiniin jechuu kooti naannoo ji'a tokko keessatti mana hakiimiitti galle kan duraan halkan viidiyoo walitti daawwallee yeroo gammachuu bareedaa dabarsinu garuu har'a yeroo gaddaa mana hakiimii teenyee walitti daawwalaa har'a moo boru duuna jechaa isheenis opereeshinii ta'uu koo mannaa gara biyyaan gala jettee dooktoriin biyyas galte asittis ta'ee dirqama waan kana gochuun kee waan hin oollee jedhan yeroo itti himan isheenis hin barbaadu waan kunis soba jechuun gara biyyaa galtee mana hakiimii sana keessaa bahuun iyyuu baay'ee tokko waan ishee gammachiiseef naannoo waggaa 18 maatii ishees waa hin agarreef galtee maatii ishee dubbistee akkuma nama tokkootti heerumtee jireenya ooffachuuf yookaas ilmoo godhachuu yookaan kan dafqitetti jiraachuu osoo hin taane maatii ishee dubbistee addunyaa kanarraallee yoon darbe waan hundaa dabarseera waan ta'eef hin gaabbuu jechaa waan turteef osuma ani mana hakiimii jiru biyya galtee duraan hiriyyaadha isiniin jedheera mitiire biyya keenya keessaa obboleessi koo tokko beekamaa waan ta'eef isheenis isa sirriitti waan beektuuf bakka inni hojjetu yookaan inni hojjetaa waan ta'eef akka inni fuudhuuf isheen sirriitti waan isa barbaaddeef garuu biyya galtee booda akka ani mana hakiimii keessa ciisaa jiru rakkoon koos maal akka ta'e tokko lama yeroo itti himtu obboleessi koos naaf daawwalee rakkoon maalii mana hakiimii ciisuu maaltu fidee anis obboleessi koo haalli sanaaf ta'uu didee jennaan isheetti daawwalee waan itti himteettu qabdamoo innoo natti eekamaa jedhee yeroon gaafu ani homaa tokkollee itti hin himne jettee kallattii hundaa bilookkii yeroo nagootu anis maadaamii kootiin fayyeen jira mana hakiimii kana keessaa bahuu barbaada jedhee naannoo tilmaamaan ji'a tokko yookaan haga ji'a tokkoof torbee lama yookaas guyyaa 10 dhugaa dubbachuuf oksijiniin irra kaa'uun wal'aansa adda addaa erginaaf godhanii booda xiqqoo dhiigni akka malee narra citu xiqqoo waan natti wayyeef jechuun moodisii hidhee sa'aatii 24 inuma narra yaa'a waan ta'eef madaamiin koos baga fayyite malee jettee gara manaatti yeroo nagashitu halkan osoo ani hin galiin dura sarraatanyaa bakkeerraa yookaas alarraa warra waraqaa hin qabaanne madaamiin koo fidattee qulqulleessisteetti waan ta'eef isheenis guyyaa qulqulleessitu sana kuta koo seentee argitee maadaamii kootti osoo hin himiin qabattee waan teessuuf anis yeroo mana hakiimiitii galu isheenis oromoo akka kootiiti mana tokko keessa yeroo jiraachuu eegalle isheenis maadaamiin koo ishee kana hin dhukkubaa amma isheen fayyitutti na bira taa'ii xiqquma yeroo ishee wayyitu galtaa garuu damoosa siin kennu nyaata kee sirriitti nyaattaa jettee yeroo isheetti himtu isheenis homaa rakkoon qabu amma mucittiin kun fayyitutti isin bira taa'a jechuun osuma nu bira teessuu dhukkubni kee maalii jettee yeroo na gaafattu anis mana hakiimiitii yeroon bahe waan sana kuta kootii barbaade eessa dhaqee jechuu waan hin dhabeef anis yeroo isheen dhukkubni kee maali naan jettu anoo hin beeku dhukkuba gadameessaati naan jedhanii jedhee yeroo mucaa sanatti himu isheenis harka ishee jalaa as baaste kanatu akkana si godhee maal taateettaa hin maraatte moo meeshaan kun kuta kee keessaa maal fuudhaa jettee yeroo na gaafattu anis dhugaa dubbachuuf maal jedheen sinitti himaree rifadhee dhukkuba koo caalaa mucittiin baruutti baay'ee tokko waan rifadheef isheenis ganaa suuraa kee fi meeshaa kana miidiyaa irratti gadi baasee si salphisaa ijoolleen biyya arabaa akkasiin hin beekamtu ati garuu lammii Filiippiinii waliin jiraachaa turte moo jedhee yeroo natti himtu anis deebisee mucayyoon hiriyyaan koo waan kana akkanaa laatte yeroon isheetti himu haa ta'u malee isheenis kanaa booddee ati naman taatu garuu meeshaa kana sitti sin kennu yoo diddeenti na gaafatte maadaamii keetti kennee si salphisaa jettee yeroo natti himtu wanti kana caalee addunyaa kanarraa jiraare maadaamiin koo baay'ee nafaan rakkachaa waan turteef garuu waan kana yeroo agartu maal naan jettire himee isinuu maal jettu haa ta'u malee ija mucayyoo sanaa baachuu dadhabee ishee waliin ji'a tokko yoo hin teenyeetti lookshinii ijoolleetti ergadhee anis mana sanaa baduun mucayyoon sun akkam akka isheen goote maadaamitti himtee ofiifuu fudhattee itti fayyadamtee yookaas gattee waan hin beeku tokkoon qabuuti mana sanaa badee ijoollee bira jiraachaa osoo hin jiru biyyaa natti daawwalanii mucayyoon asii galtee mana yaalaa jirti magaalaa Finfinnee keessatti dhukkuba ajaa'ibaa opereeshinii taatee dhukkubsachuu
jirti jedhanii yeroo natti himan anis lakkoofsa ishee naa kennaa jechuun kallattiin itti daawwalee maal taate atoollee bilookkii na gooteeyyuu ergi biyya galtee garuu mana yaalaa jirta jedhan yeroo eeyyan ooppereeshiniin koo boruu yoon addunyaa kanarraa darbe dhiifama naaf godhii waan sitti balleesse hundaa akka amantii keettis naaf kadhu maal akkan gochaa ture beekta waan ta'eefi jettee yeroo natti himtu anis imimmaan qabachuu dadhabee waaqayyo jira hinduutu jedhee akka amantaa kootti isheef kadhus imimmaan qabachuu dadhabne inumaa maatiin ishee warri mana kiimii keessa jiran shakkanii maalii dhukkuba keessa akkasi ajjeesu maalitti bartee isheen soomboosii atti soomboosii yeroo jedhan nuti lamaan dhukkuba keenya beekna mitiire anoo homaa miti walii yaanne malee hiriyyaa koo biyya namaa keessatti walii waa hedduu dabarsine kanumaaf jettee isheenis nagaatti jettee silkiinarraa yoo cufattu obboleessi koo guyyaa 3 yookaan haga 4 bulee nagaan boqodhu giiftii koo yaa ishee hojjette malee ittiin jiraanne biyya namaa keessatti waa hedduu dabarsite jechuun yeroo inni suuraa ishee maxxansu anis baay'ee tokko rifachuun maal taatee maaliif duutee jedhee yeroo obboleessa koo gaafu manni akiimii tuubboon fincaanii kee cufameera jedhanii biyya arabaattis natti himanii asittis rakkoon koo kanumaa jettee natti himte malee waan isheen taate waan hin beeku takkollee hin qabu jechuun obboleessi koo natti himu anis shakkee obboleettiin ishee tokko biyya arabaa keessa kan jirtu isheetti daawwalee obboleettiin kee in dhukkubamoo yeroo jedhu ani hin beeku biyya daawwaleen gaafa jettee silkiinarraa cufattee yeroo biyya daawwaltu takkuma iimoo ishee feesbuukii ishee gadda irra keessee yaa haadhoo koo nagaan boqodhu biyyee sitti haa salphattu yeroo jettu anis baay'ee rifachuun narraa kaasuu diddee guyyaa 2 booda yeroo narraa kaaftu dhuguman duute moo jedhee yeroon gaafa eeyyan tuubboon fincaanii ishee tortoree keessi isaa badee faayidaa hin qabu faayidaan ala ta'eera ooppereeshinii go'anii booda maal akka godha yeroo wallaalan achumatti lubbuun ishee baatee jettee yeroo natti himtu anis dhugaa dubbachuuf waan kana ishumatu na barsiise mitiire amma ani waa ishee osoo hin taane garuu seenaa ishee fi seenaan koo hundi wal fakkaata waan ta'eef ani amma mana arabaas deemee hojjechuu waan hin dandeenyeef sababiinsaa dhiigni erginarra yaa'uu jalqabee ji'oota yookaas gara waggaatti siquuf waan jiruuf hojii waan tokkollee hojjechuu waan hin dandeenyeef biyya galee akkuma ishee biyyatti du'u yoo rabbi na baase lubbuu koo na baase yoo na baasuu baates biyyumatti du'u mitiire. Inuma ani 2 du'e haa ta'u malee isheen dursa obboleessa kootti obboleettiin kee biyya arabaa keessatti akkas taatee dhukkubsachuu jirti jettee obboleessa kootti waan himteef obboleessi koo yeroo hedduu irra deddeebi'ee ijji koof ijji kee waliin argiini inuma si arguun barbaannu achumatti du'ii reeffa kee arguu barbaanna atiin taatu ati nama akkasiitii jechuun obboleessi koo yeroo hedduu yeroo na cigu immaan koo yookaas harmeen koo koottu mucaa koo biyya namaa keessatti dhukkubsatiinii jettee yeroo na waamtu ani garuu sodaa isaa maal na godhaa akkam ta'a jechuun haa ta'u malee ani hamma isheeyyuu akka hin nyaanne sirriitti waan hin beekuuf sababiinsaa dhiigni hamma kana waggaatti yookaan ji'a 3-4tti hamma kana guutuu guyyaa tokkollee otoo isinirraan qooriin yeroo isinirra yaa'u isinuu abdiin kutattaniire hinuma ijoolleen amma waliin galu na jibbanii na xireeffatanii ati foolii addaa qabdaa rakkoo qabdamuu jechuun hinuma qaamni koo muluun namatti xiraata hin beeku namni akkanumaa yeroo na argu ati maal fakkaatti maal isheen kun osuma badii tokko narratti hin argiin waan rabbi jibbe namni hin jibbaa waan namni jaalate rabbiin hin jaalata jedhu mitiire dhugaa dubbachuuf harkumaan fuunee ani hiriyyaan koo ilma namaas akka sareetti akka nu ilaalu kan godhe unuma rabbiinis akka nu jibbe kan godhu unumaati haa ta'u malee ani amma waan isin gaafachuu barbaadu biyya kee galii harmee kee bira taa'ii jettumoo durumaanuu ati badduudha waan ta'eef achuma taa'ii lubbuun kee haa badduu naan jettumoo yaada keessan naaf qoodaan dhaamsa kootii an obboleettii keessan akkuma keessan dalagachuuf biyyaa bahee carraan kun garuu na mudatee biyyuma arabaa keessa jiraachaa waan hin jiruuf yaada keessan naaf qoodaa galatoomaa jettee obboleettiin keenya.
baay'een keessan seenaa namoota yeroon dubbisu maaliif adda adda kukkuttaa akka jettan ni jirtanii mana arabaa keessa akka ta'e ni beektanii dhiifa manarraa ta'a maaliif osoo mana ofii keessa ta'ee sirriitti gadi ta'anii hojii hojjan irraa hojjetu gidduutti namni nama waamu jira nyaata hojjechuu waa tokko jira dhiifama isin jechuu barbaada. Maal isinitti fakkaate seenaan kun kan viidiyoo kaleessarraa hojjedhedha. Seenaa obboleettii kanarraa wanti naaf wanti jiru barbaade wanti isin himuu barbaade jalqaba akkuma dura isiniin jedhe nuti gaafa biyyaa baane dhiira amnee biyyaan baane jechuun heerumallee amnee namni biyyaa bahe hin jiru ilmi namaa kamuu namni dhiira inumaa biyyattii keenya keessatti dhiira yeroo barbaaddetti akka feetetti baatee galtee ka argachuu dandeessu akkuma isinuu beektan jechuudha. Akka biyya arabaa kana keessaa miti yeroo isiniin jedhu biyya arabaa kana keessaa mana keessaa hin bahanii kabajaa qabanii biyya keenya keessaa dhiiruma waliin deemaa oolta bakkee yookaas immoo ala keessa deemaa oolta. Kanaafuu wanti biyyaa baanee fi tokkoffaa sararatanyaa ta'uun keenya nu boonsaa sababiinsaa boru gaafa galle waan hojjette sanatti koortaa waan hedduutu jira gaafa boru ilmoo argatte ilmoon kee ati haati koo mana gaarii qabdii mana akkasii qabdii jettee siin boonti waan akkanaa ilaalleetu biyya namaa teenya malee wanta amma ijoolleen seenaa jettee ergattu kuni anaan baay'ee takka na dhiba. Akkamittiin beektanii waan kana mucayyoo Indoneeziyaa tokkotu jira. Fakkeenyaaf mana jaartii jira. Isheen garuu mana intala jaartii turte waggaa 12 teesseetu galte Indoneeziyaan suni. Maal goote sanitti fakkaate waan kana gaafadhan yeroo sana silkiin qabu waggaa 7-8 duraa kan ishee gaaffee waan kana nutti himte. Karaa biraa akka isheen nutti haasofte baay'ee takkan aaraa jetteen maaliif jennaan jarri mana kanaa immoo silkii namatti hin laatan sirumaa gonkumaa ani yoo ergi silkii qabbee amma reefu waggaa 4 Arabbiyaan silkii qabbee waggaa duraa hin qabanne mucayyoon sun immoo waggaa 12 guutuu silkii hin qabanne silkii abuun koo waa baay'ee na balleessa jette yeroo sana maaliif jennee gaafannaniif mucayyoon tokko hin jirti mana kana yeroo sana adaamaa biishee hin beektu Haliima yeroo hedduurraa hojjechaa ture viidiyoo jennee yeroo ishee gaafannu maal jette isinitti fakkaate meeshaa akkasii jira meeshaa akkasii itti fayyadamaa jira jettee nutti himte yeroo sana nuti waa'ee miidiyaalee beeknu dhugaa dubbachuuf silkiyyuu ka jaartii kanaaf nookiyaa jaartiitti kaardii guuteen biyya daawwalan yeroo sana maa inni yeroo jennu akkuma namaatti jira biyya keenya keessaa jettee odeessaa turte. Ani maal irraa baradhe isinitti fakkaata yeroo amma ijoolleen seenaa kana ergattu sobadha jedhee hin fudhu sababiinsa waan kana waan dhagahee jiruuf jechuudha. Waan kanarraa sirriitti osoo of eeggatanii baay'ee gaariidha. Tarii waan kun waan gaarii isinitti fakkaachuu danda'a. Har'a fedhii kiyyaaf biyyan galuu abbaa manaa dhiira nan barbaachisu qarshii bichaa barbaada. Waan kun ammoo asittiyyuu argadhe yookaas immoo ijoollee Filiippiinii yookaas lammii biyya bira jira isaanirraayyuu fudhaa yookaan isaanirraa qarshii guddaa baasee bitadha jettanii namoonni waan akkasii keessa jirtanii ofitti haasoftanii jirtanii inumaa meeshaa sana miti hin beektu waan bara kanaa waan namoonni odeessan maalii jedhu sana waan hin beektan egaa jechuun dhaloota booddee faayidaa hin qabu yuuti malee seenaan ijoolleen natti ergattu waa baay'ee jira garuu ani waan akkas baalagee sirriitti baalagee cimaatee miidiyaa kiyya irratti baasuu hin barbaadu sababiinsa dhaloota booddeef hin ta'u jechuudha irraa barachuu osoo hin taane itti deemaa jechuudha ijoollee kanaaf namoonni waan akkasii keessa jirtan miidhaa gadameessa isinitti fidaa ala abuu jira gadameessa keessan kukkutuu jira tuubboo fincaanii keessan cufamuu jira dhugaa rabbi mee namoota darban irraa baradhaa warri ufaa jirtan warri immoo kana keessa jira akkamitti keessaa bahaa akkana ta'aa jira akkamitti keessaa bahaa namoonni jettanii hojii adda addaa hojjedha biizii uf godha biizii baqa yoo hojii mana arabaa isinitti xiqqaatillee biizii baqa silkii qabdu waan ta'eef yuutuubii banaa tiktookii banaa feesbuukii banaa biizii baqa biizii hojii kiyya maal godhaa akkamiin sana godhaa waan akkasiin biiziif godha namoonni waan kana keessa bahuun dadhabe jettanii lanni jirtu waan ta'eef seenaan keessan jechuudha. Inni itti aanu seenaa kiyyamaa gadi baasuu diddeen uf jajjamuu maali jettanii namoonni naqeexanii ni jirtanii uf jajjuu osoo hin taane seenaa wal fakkaataa hin baasu maaliif seenaan sun wal fakkaata yoo ta'e kanuma nama tokkootu koomentiin barreeffama isuma jalatti ilaallattuu jechuudha malee of jajuu yookaas isa mana beektaan of hin jaju dhugaa dubbachuu fi seenaa hunda keessaniyyuu of hin jaju warri keessan natti argitanis warri as jalatti barreessanis inna beektanii hima dubbisa jechuudha garuu of jajuu osoo hin taane seenaa wal fakkaataa hin himuu jechuudha. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya viidiyoo kana gaxumraatti yoo dhaggeeffattan irraa barumsa fudhattu yoo immoo
an dhugaa dubbachuuf waan darbirraa baradhaa dhugaa rabbii waan namoonni dura ta'aa turan irraa baradhaa warri fayyaa qabdan warri hojii keessanitti hojjechaa jirtan immoo galata rabbii alhamdulillahi jedhaa itti gammada dhugaa rabbii kasuusii adda addaan qabaanne galata rabbii jedhaa gammada hojii keessan hojjetadha warri suusii akkasii rakkattan immoo rabbiin keessaa isin haa baasu dhugaa rabbii baay'ee takka garaa nama nyaattanii aga sagantaa biraa walitti deebinutti turtii gaarii.